jiraattoonni magaalaa Sabbataa hojii haala dirqamee jiru Finfinnee Duwwaa kan gargaaru osoo hin taane jiraattoonni magaalaa Sabbataa kana keessaa hojii argachuudhaan eega misoomni kun xumurame booddees irraa gargaaramuuf carraa guddaa kan banu waan ta'eef akka hojii keessanitti itti dhiyaachuudhaan qulqullina isaa eeggatee akka hojjetamuuf gaggeessummaa isinirraa eegamu akka laattan amaanaa guddaa isin dhaamuun barbaada. Hojiin akkasii kun itti fufaa, biyyi keenya ni misoomti, badhaadhinni jalqabame itti fufaa, amma wanti nuti karaa qabate mul'achuu danda'utti abbummaadhaan biyya ijaaruu, abbummaadhaan waan irraa eegamu hunda gochuun hunda keenya irraa kan eegamu ta'uu isaa hubattanii magaalaa Finfinnee wajjiniin wayiidhachuudhaan hojiin kun sadarkaa eegamu qulqullina isaa eeggatee galma isaa akka ga'u ga'ee keessan akka taphattan amanaa jechuun barbaada. Baga gammaddan baga gammanne hojiin kun gaafa xumuramu immoo dhiyeenya tola garree waliin eebbisuu nu haa ga'u jechuun barbaada. Ulfaataa galatumaa.